Dhageeffadhaa yaa jara keenya. Du'a namni ofirraa barachuu qaba warra kanaa kana cufaa. Warra nama akkanatti warra sunnaadhaa tuqee yaaboo akkana hin ciina aqiidaa salafaa tan dubbatina salafii haguuja nama yaaboo barattoonni garii nu keessan gallee fi bakka tan hubadhaadha. Ee sheekha keenya Muhammad Amaan Jaamii faa ee duuba sheekha warra sunnaadhaa ee imaama duree gartee gaa yeroo isaa saniif gartee gaa ee Duuba jaami'a islaamaa faa keessatti amiidu kulliyyati hadiisii wa ra'iisu qismi aqiidaa duree gartee gaa gartee gara qooda aqiidaadhaati san isa sanfaa amma warra sunnaadhaa maal jedhaniin garagalanii jaamiyyaa jedhanii madkhaliyyaa jedhanii sheerrabii faatii isa jirkisanii ilmi warri bidaadhaa way hangammatti way gattaa'e haa isinii galtu jaamiyyaa Wahaabiyyaa gaafa duraa jedhu odoon jedhan hashawiyyaa gaafa duraatiis meeqaatam akkanatti orma hashwii orma cuqqaan laala jedhan orma waan qabne jedhanii barga warra bidaadhaati warra moyludaatii fi warra kana kanaatu gartee warra kana ta'e warra sunnaatu qaad ture duuba tanaafuu gartee gaa sheekh ani Abdulaziz reis Ali reis ka jedhamu sun faan hafizahullahu ta'ala maqaa akkana jedhamtu sheekh Muhammad Amaan jaamii faa irra gartee warra sunnaadhaa hedduun namaa Tun jaamiyyaa dhiisi nurraa yookiin madkaliyyaadha salafii jedhanii maarree jedhanii canii warra gartee gaa isaa huu tuquu gartee gaa warra sunnaa ka tuquutu jira. Tanaaf kitaaba katabee aljaamiyya walwahaabiyya walhashawiyya alqaabu tanfiiriyyaa jedhe. Wanni kana namaan jedhanii arra gartee warra sunnaadhaatiin gaafa kaan jaamii duratti hashawiyyaa jedhan wahaabiyyaa eeganaa jedhan eeganaa odoo jedhan jaamiyyaa jedhan kun cuftinuu maqaa namaan baqachiisanii yookiin namaan gugachiisanii aqiidaa warra sunnaa bareedduu tanarraa hidhee kitaaba katabee jira. Risaalaa xiqqishoodha hedduu namaa geessi laaluu dandeessan maqaa aljaamiyyaa walwahabiyyaa walhashawiyyaa alqaabu tanfiriyyaa maqaa jedhuun kitaabni isaa bareedaadha xiqqishoo risaalaa xiqqishoo namaa geessu. Maali warri warri gartee bidaadhaa gattaa'utti hin jiru kana hunda haafirraa beeynu nuti gartee ulamaan tanaaf akkanaa kan hundeessiti dhageeffadha. Kana faayidaa kaanuu jasheenni fixee dhageeffadha. Kabajaadhaan فإذا كانوا يريدون yoo ka fedhan tan ormi kanaa kun وحدة المسلمين tokkummaa ummata islaamaa ka fedhan.